السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبلي وانتي جرتو جفاتو نجيا كيساني الله لنقر والله. wanni ana haasa'uuf deemu kuni gorsi kiyya kuni kan jige haruuf osoo hin taane kan jigin ol qabuuf taayoon kiyya jechuudha. As keessatti namoonni ammaan booda waan akkasii godhuuf karoorfattanii fi wanni akkasii isin mudate akka of qusattaniif. Obboleettiin teennituni barattuu markazaa takkuma keessan. Ijoolleen markaza keessa oolan ijoollee tiktooka keessa oolanii wal adda. Maaliif waa hedduu achi keessa bidaa waa hedduu barataa dhagayaa oolan. Garuu dubartiin tun goote wallaahi hedduu nama saalfachiisa. Abbaa manaa isii hattuu baqaa nama rabbii fi ibaadaan goone kijibaa kan ijoollee markazaa sobee walitti qabee birree nyaatu sobee areeda qorate sobee keeppii firra kaayyate jaarsa ofiitiin namni akkana jedhee miidiyaa irratti viidiyoo waraabu. Viidiyoo sana hangarraan kaasne guyyoota 4 duraa hangarraan kaasne viidiyoo sana. Wallolanii guyyaa takka keessatti inni biraa deemee sagaleedhaan maanna goota jennaan viidiyoo kan waraabdee poostii gootee jechuudha. Viidiyoo dhageeffadhaatii ergasii walitti deebina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa qabdanne hordoftoota keenya baga nagaa fayyaa taatanii isiniin jedha. Suuraan isin argitan kun abbaa mana kiyyaati. Maqaadhaaf sheekaa nama rabbiin baratee jiru. Ana riyaa kiyyatti nakutee nama takka maatii takkatti nakutee riyaa tokkittiin suudiidhaa qabullee isii janajjanuu eegalee kunoo barbaadan sagalee sana sheerin isinii godhaa TikTok irra kiyya irratti. Akkasitti kunoo daa'ima ji'a 3 wajjin na darbee deemee bakkee taa'ee kunoo mashaakilan nan nagada natti caffaraa wantati na gochuu dandeessu hin jiru. Wanta takka wantati na gootu hin jiru. Waan barbaadde godheedhee natti caffaruu jira. Sheer godhaatii biraan nagaati. Warri jalatti qara'uu jirtanu namichi kun sheekaa miti. Maallaqaa jedhee doolaara 100 takkaa jedheetii dhaabbatee guyyaa qaraa oolee halkan isin qaraasisuu jira malee nama takka aliif jedhee miti. Areeda gadhiifachuun sunnaa dheennaan gadhiifate malee sheekummaa fi miti. Dhaggeeffadhaati. Doolaara 100 maabaatiitti doolaara 100 sii bu'aa jedhanii uummanni barreessanii fi ennaan akkasitti kunoo doolaarri naa bu'ee galee wanta sirraa barbaadu hin jiru jedhee daa'ima keetis hin barbaadus hin barbaadu jedhee kunoo akkasitti nagatee deeme sila liivii irratti ol bahee dubbannaan laa jedhee dhalaan isa biratti qara'uu jiranus duuriyyoodhuma akka isaati hayawaanuma akka isaati malee warra keessaan isa dubbisee warra keessaan isa barreessanii wal beekanuuf wal ba'anii dubbachuu jiranii qara'uu jiranii malee nam tokko namni achitti quraanaaf wal bahee hin jiru. Dhaggeeffadhaati. Gargaarsuma isaatiif wal ba'anii qara'uu jiranii dhalaan dhufanii qara'uu jiranus dhiirri takka hin jiru amma gara inni qaraa'isuu jiru keessa. Ustaan Islaamaallaan jedhe bultiin keessan mana keessatti fixadhaa dhalaan miskiinaa dhalaan da'ifaa jedhee ture miti la inni kun dhalaa takka hin beeku. Jaartii biyyaarra waggaa 8 keessa jirta jedheen dubbisu. Kunoo amma sababa keetiif maaltu maal ta'e jedhee akkasitti kunoo daa'ima kana la daa'ima ji'a 3tiin miidiyaa banatee ka'ee kana ol baasee irratti labanii obaasee miidiyaa banatee ka'ee daa'ima kana natti darbee badee. Sababa sana innaan sheer godhaa biraan naagaati warra biratti qaraaru biraanis naagaati nin beekaa warra suuraan kiyya akkas gaddeebi'a naa deebi'a warra sana bira maaliif jarri sulmana dhagaanii quufanii jiranii warra jandaan keessan ol baadhaan nama hin beekne na si'anii garuu guutuun jaraa warratti qara'u jiran kun guutuun jaraa warra gorfamanii quufamanii ol ba'anii malee namni qaraatiidhaaf ol ba'een jiru achirratti. Ajandaan narratti dalagamu jira garuu waan narratti hin dalagamu ofirratti dalagan malee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoon inni kuni kan gaafa lolaniiti. Guyyaa tokko booda immoo dhufanii araaraman. Osoo dhimmi isaan lolchise kun dhimma jabaa wayii ta'e jarri kun hin araaramu. Viidiyoo gaafa araaramanii immoo haga araaramanii immoo laala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleeyyan kiyya warreen gartee hordoftoonni Zakiyaa Ibrahim galatooma hedduudha galatooma kun haadha mana kiyyaa ilmoota kiyyaa wajjin hin jiraarra walitti deebinee jirra shayxaana rabbi dhabama isin jidduu haa godhu jaa du'aa nu godha akkuma koomantii fokkottuu barreessaa turtan akkuma koomantii gaarii barreessaa turtan hammallee irra deebi'aati nu dhiifama isinii goonee jirra nulleen dhiifama waliif goonee jirra
koomentii du'aayiidhaan nuuf godha akka gartee sheexaanii nu jidduudhaaf dhabamu. Nu warra gartee fakkeenya namaaf ta'u yoo ta'e malee gartee areeda kana dhiifannee koofiyyaa uffannee niqaaba uffannee waan badduu hawaasa barsiisuun nurraan fakkaattu hamma gartee dogongorreefillee dhiifama nu godhaa isiniin jecha obboleeyyan kiyyaa hedduu takka galatoomaa kun walitti deebinee alhamdulillahi rabbil aalamiin ilmoo xiyyaa fi haadha mana kiyyaatti deebi'ee ahoo. Akkasii hedduu takka galatoomaa isin jenna garasiitti isin dabarseera. Naaf galatoomaa wallaahi. Yani wanta dubbadhu isin jiru naaf jiraadha. Warri yaada gaariidhaan na bira jiraattanis warri akka obboleettii keessaniitti na laattanii gorsa na gorsitanis naaf jiraadha wallaahi. Naaf galatoomaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanti tokko tuffattee yeroo dhiistu warabbal kaaba rakkoo guddoo nama fidaa deema. Wal jala laalti ijoolleen teenna. Wal jala laalti. Fakkeenyaaf nama mallaqa sirraa hate tokko sirraa fudhatee si dhoggate nama miidiyaa tokko fiddee miidiyaa rakkoosti goote mallaqa si deebisuu danda'a. Nama mootuyyuu agartee injiraami waa wahii sirraa si sobee qubisaa ta'u waa sirraa balleesse bakka isaa daraashaa isaa himtee miidiyaa iyyaafachuu ni dandeetta. Si galtee garuu abbaa manaa jechuun maal jechuun isin akkamitti barattoota garee markazaa taatanii ni'uma abbaa manaa haqa abbaa manaa iccitii abbaa manaa akkamiin wallaaltan. Wa'iifuu namni garee barnootaa san keessa waggoota fachi keessa ooltaniimi. Ammas waan aarsee sirra dubbachuu barbaadu garee markazaa kana ni arrabsa namoonni hedduun wallaalalleen beekalleen hattaa sheekotiillee ni arrabsa. Sheekotiin gurguddoon maayii qabattee madirakii gurguddarra hirmaatan kun maashaallah muhadaraa isaanii yeroo godhan osoo garee markazaa kanneen ustaazota markazaa kanneen hin arrabsine hin bu'an. Ustaazota markazaa kan hattuu maalii jedhee arrabsan ustaaza akka kanaati dhirsa jaartii kana namitti kanaati. Maqaa nama akka kanaatiin ustaazota hedduu ustaazota markazaa maqaan bade. Amma illee tiktook kanarratti yoo ilaaltan tiktookaa fi miidiyaa makamuu jalatti yoo ilaaltan yeroo hedduu koomentiileen ol baastee muslimaa fi muslimni munaafiqaa fi kaafirrillee ol baastee irratti muslim arrabsitu. Koomentii bintel islaam qaddamtuu diinal islaam koomentii warra niqaaba uffateeti. Dhugumatti warri niqaaba uffate koomentii isaan namaan arrabsan liyyitti jedha. Waan afaan namaan barreessine kana barreessan. Wallaahi waan baadagee kana amma silaas jechisataniin jedhaa garuu saafadhanuu jechuudha. Fidanii immoo koomentii akkasii ardii guutte keessaa namuu ka ol baasu koomentii bintal islaam qaddamtuu diinal islaam barattuu diinal islaam barattuu garee baabirrayyaan kana malee ol hin baasan. Kana maal agarsiisa kun diqqeessuuf si foggoruuf gadi si qabuuf si tuffachuuf akkasii si adamsan. Yeroo hedduu shamarran hedduun piroofaayiliin isii ni qaaba. Yeroo gara tiktookatiin jala seentee mana isii jala deemtee koomentii isii san gattu hixee mana isii dhayitu garee markaza isii kan irratti qanabbartee nashiidaa wayii nashiidaa bakka isanii jibba'an. Nashiidaa kanneen irra qanabbartee manni isii guutuun quraanaa fi nashiidaa fi ustaazotaa fi piroofaayilii markazaati. Garuu koomentiin isiin tolu. Maal jechuu barbaade namoonni akka kana garee keessan arrabsiistan markaza barnootaa kan arrabsiistan ustaazota markaza keessa oolan arrabsiistan piliis ofitti deebi'a. Ammaayis jaarsa keessan jireenya miidiyaatiin adda baasa. Ati miidiyaa irra baatee har'a jaarsa hankee haala kanaan yoo xiqqeessitu sanuu nama miidiyaa irratti waa hojjetu. Barsiisaa uummata markazaa kana natti fakkaate ustaaza. Barattoon isaa maasiin jedhan isaanuu maal jedhan nutoo warri hin beekne warri dhageenye kun miidiyaa irra maal jedhan gara 100 ilaalame viidiyoon kan keessun warroonni duraan ustaazota hattuu jedhee arrabsan sunu har'a maal jedhan yoo atiin jaarsa kee akkanitti arrabsitu ilmoo isaa hammattee akkamitti jaarsa kee miidiyaa irratti eebii isaa himta akkamitti isa arrabsite isa xiqqeessita ishii maa araaramte deebitee guyyaa takka keessatti ani kun ajaa'ibsiistan jaarsa keessan haala kanaan xiqqeessitanii Aalam addunyaa waa'ee jaarsa keessanii cidii jaarsa keessanii asaxxaatanii raawwattanii ol deebitanii osoo wajjin nyaattan ima isin ture ija turtiis isin hin jedhu ija ture isin hin ka'u yoo wajjin raftanii yaadattanii wallaahi laazim eebidha kun
waan biraan qabatin garaa kee keessatti iccitii takka garaan kan kee kun hin qabatin obboleettii akara gadi naqi waan hunda eega garaan kee baa qabachuu hin dandeenye gadi naqi of keessaa fi cinqini garuu tajaarsa keetii qabadhu. Har'a osoo jaarsa kana har'a akkas gootee addaan osoo kabaataniiti umriin kee shabaaba taanan nama ganaa ilmoo dhalee guddisuu barbaadu taanan hiree argachuu irratti hedduu xiqqaadha carraan hiree argachuu keeti. Laannoo namni lammata dhufee si fuudhus si qoratu malee si fuudhu. Jaarsa duraa akkamii hiite maaliif olii kan maaliif odhiisan dhaqee immoo isa ati miidiyaarra maqaa isaa balleessite kana dhageennan dhiirri abbaat fedhee dhufee safara kee hin gahu. Dubartii miidiyaarra maqaa na balleessitu dhiirri dhaqee safara sii gahu hin jiru. Laannoolesh anallee gaafa lolti miidiyaarra baatee akka minnaa saxxaatii jedha waan ta'eef. Osoo immoo guyyaa jaarsa keetii aartee jetti kana jaarsa kee feetu dhooyitee burusitee feetu luka cabsitee feetu gattee biraa deemtee waa jettee no problem. Kun rakkoo miti. Boodallee cidii sana osoo lammata si fuudhullee si dhagahee waan hammeenya qabu miti jechuudha. Gin miidiyaa kana addaan baasaa laala jireenya keessanii miidiyaa addaan baasaa laala. Gaafa nama miidiyaa taata waan hedduurraa of qaba. Amma namicha kana miidiyaarra maqaa balleessite afaan kamiin deemee garee keessatti dhaabatee barsiisa. Eebidha dubartiin keessattuu jaartiin ofii yoo dhiirsa wajjin dhaabatte yoo dhiirsa wajjin deemte tolti. Wallaahi malee amma yoo yaadattan gizee tokko naafiif kadiirintu wal lolanii yaadattan gizee haati faaxee achi turte san. Naafiin kadiirii wajji dhaabattis ni galte. Haati faaxee arsiidha. Haati faaxee dubartiidha. Haati faaxee keessummaatiyyaa. Haati faaxee riyyaatiyyaa osoo hin jenne kan haadha faaxee tume kadiiriidha. Garuu isin kadiirii wajji dhaabbatte. Hedduu takka naafii tan achirraa jaalachuu qabeen. Achirraa adannaquu qabe. Laannooleesh maaluu taanan sa'aa rakkootti sa'aa waa tokko taatetti jaarsa hankee wajji dhaabachuu qabda. Malee jaarsa keetii irratti loluu qabda malee jaarsa hankee baastee miidiyaa irratti akkasi kennuun hin danda'amtu. Sirrillee miti bareedallee miti. Dhugaa dubbatuuf wallaahi laazamni bultii jaarsaa kana jaarsaaf jaartii kana haala kanaan hedduun keessan ittiin deemtanii jennaan hagamuun jiraattan bultii keessa wajjin. Hagamuun jiraattan maaliif jennaan ganama galgala jaarsaaf jaartii walolaa oolaa bulti. Banii naadamtuun guutummaan isii guutuun halka walum lolaa bulee ganama xaxxaragatee bahamaruu irraanii moree iccitii jechuun kana. Kafuulli kan keef gaggi jiru keessi kan kee waan hedduu qabatee deemu nama jechuun kana. Malee namni waliin lolu jettee hin yaadin yookaan hiriyaan tantee wayii jiraachuu dandeetti yeroo hundaa akka jaarsi isii faarsu, akka jaarsi isii jaallatu, akka jaarsi hadiyyaa bitaa fi oolu, akka jaarsi isii hanqaba akkabu, akka jaarsi hojjetee nyaachisu. Tasi himtuu jiraachuu dandeetti hin kijibdi. Sijjammar sheexaanii bakka jaarsaaf jaartii irraa ka'een ka'u. Walumatti buusuma xiqqootti walumaan lolaa oola jaarsaaf jaartii walloltii yoo araaramti. Bakka wanni hagana kana gahee miidiyaarra ganna baasisu hin jiru. Nama guddaa ta'u wajjin nama guddaa ta'e inni mateessumni kan keetu osoo dhaabbatee teessumni kan keetu akka nama guddaa taate inni himaa jechuudha. Ani kana ka jedhuuf immoo nuti wal jalatti waa laalla akka dhalaan takka dhufte akka kee kana hin taaneef akka dubartittii tanaa hin taaneef dubbataa jira malee. Wallaahi laazima viidiyoo isii birqiinati ta'eeti miti kanaan dura arganii guyyaa isiin gallakkiste san argee jechuudha. Wanni kun deddeebi'ee baay'ate ijoolleen hedduu yoo abbaan manaa isii biyyatti fuudhee footoo guban dhufanii miidiyaa irratti. Footoo isaa fa'aa gadi garagalchanii fa'aa namitti ho'ii fa'aa namitti san fa'aa footoo argatan garagalchanii fa'aa hin jiraami achirratti waa haasayanii muuziqaa arrabsoo kana fa'aa irra kaayan. Habiibtiiti qoosaa miti jireenyi akka kana jireenyi bultii qoosaa miti. Namni sun jaarsa kee ta'e taanaan wanta silkii keetiin taphattee jaarsan kee olii gad ooftu hin jiru. Qaxxitaa miila keetiin deemtee galta. Bultii keetitti feetu achitti bidda lokkoosi qeensanitti hin dandeetta. Bultii tee tolchuuf baate taanaan ati waa fooyyessuuf baate taanaan isis qe'es asii galtee ibiddatti qabutu caala malee mana madaamii keessa teettee suuraa isaa akkana silkiidhaan kaameraa waraabaa gubuun hiikata akkasiif hin qabu. Dayyuusidha zim jetteetumaan fakkeessitaa jechuudha. Kanaafuu ijoolleen hedduun akkuma biyya ormaa kana keessa heerumaa oolan biyya keessatti illee hiikaa turan. Ijoolleen hedduun dhiirsa gatanii biraa bahanii adda bahanii sa'a kanatti hedduun isaanii qormaata addaa keessa jiran. Kalammata deebi'anii bultii ijaaratan garuu wallaahi waan isiniidhaan biyya ormaa kana hidhettanii ammallee irra deebi'ee yeroo hedduutti isiniima bultii keessan hin diiginaa. Miirri biyya ormaa keessa jiran nama dhagahamuuf biyya yoo galan nama dhagahamu wal adda fageenyi waan baay'ee balleessa. Waan baay'ee balleessa adda fageenyi. Sheexaanis jidduma kanaayyuu jira. Kanaaf
nagahina waan fedhe birri waggaan midhees jalaa yaa balleessu dhiisi rakkoon qabu birri bade malee lubbuun namaa hin banne sii galte kanaafuu baqa bultii keessanitti hin jarjarinaa hiikaaf diigaa kanatti deemaa fi gaagala biyya arabaa guutte bashbash yoo hin ta'amne hin deemta biyya biraa deebite maafi mushkila na fiinsina jeeqe hamma kan hunda icciitii abbaa manaa keessanii arraakastanii rakasa gootanii fiidanii miidiyaa irraan bahuu kana dhaaba wallaahi gaarii miti kun akka dubartii muslimaatti illee gaarii miti akka dubartii islaamatittis gaarii miti akka bultiitti illee gaarii miti sirrii miti miidiyaa irratti waliin fiiguun gaarii miti bakka namni walitti dabalamuunis ni jirti adda bahuunis ni jirti namni agartee miidiyaa irratti nama waan nama baasuu qabu addaan baasuu qaba